Akkam jirtu daawwattoota OMN kabajamoo oduu guyyaa kanaaf qopheeffanneen isinitti himaa oduu dursuun hangafoota oduun. Barsiisaa Gammadaa Jiloo Bariisoo jiraataan godina Gujii Lixaa Aanaa Bulee Horaam Gandaa Roobii Maagadaam kan huccuu guutuu irraa baasanii humnoonni mootummaa uummata fuula duratti qullaa dhaaban du'ee fi jiraatee hin beeknu jedhan jiraattonni. Salaalee Aanaa Giraar Jaarsootti hidhattoota finxaaliyyii faannootiin uummanni nagaa qe'oo fi irraa saamamee buqqee magaalaa Fiichee keessatti rakkachaa jedhameetii jira. Ayyaanota Oromoon barii birraa kabajatu keessaa Goobee Shinooyyee Qunnii Buqqifannaa Gubaa Daamaraa Masqalaa fi ayyaanni ijoollee hedduun Oromiyaa keessatti kabajamaatii jiru. Gabaa jijjiirraa taphattoota ji'oota sadiif liigota Awurooppaa fi guutuu addunyaa irratti adeemsifamaa ture liigiin hawwataan Piriimer Liigii Ingilizii paawundii biliyoona 3 ol baasuun riikaardii haaraa qabate. Daawwattoota OMN kabajamoo kun hangafoota oduutii ammoo bal'inaan. Miidiyaa sabaatuun kurfaamaa OMN abdiin uummata suuma. Barri bara dijitaalaati. Jabana dijitaalawaatti tooftaan oomishaa fi oomishtummaa ofii ittiin dhaadheffatan jijjiiramuu qofa osoo hin taane hiree bal'aas warra biizinasii hojjetuuf fidee dhufeera. Akka kaleessaa TV yookaan raadiyoon takkaa himamee yeroon oomishni fi tajaajilli keessan dagatamuu darbee jira. Miidiyaaleen akka OMN tooftaalee tamsaasaa dijitaalawaan maamiltoota miiliyoona horatan immoo dirree dhaadhessaa keessan hangafaa ta'uu qabu. Hordoftoota miiliyoona 3 Feesbuukii qofaan yuutuubii irraan ammoo sabiskiraayibaroota miiliyoona tokkotti siqu kan horate Oromiyaa Miidiyaan Neetwork takkatti miiliyoonota fiitti addunyaa jiraniin oomishaa fi tajaajiloota keessan himam. Bara wajjin tarkaanfachaa hiree tana fayyadamuun OMN irratti oomishaa fi tajaajiloota keessan beeksifadha. Miiliyoonota irraa amantaa kan horate OMN waliin hojjedha. Barsiisaa Gammadee Jiloo Bariisoo jiraataa godina Gujii Lixaa Aanaa Bulee Horaam Ganda Roobii Maagadaa kan huccuu guutuu irraa baasanii humnoonni mootummaa uummata fuula duraa dhaaban du'ee fi jiraatee hin beeknu jedhan jiraattonni. Jiraattonni OMN'if yaada kennan barsiisaan kun qabxii olaanaan kolleejjii barsiisotaa Fiichee irraa eebbifamee jedhan. Waboo deeggarta jedhanii akkasiin mirga isaa sarbanii erga qullaa uummata fuuldura dhaabanii booddee fuudhanii deemuu jiraattonni maniitii jiru. Reebichi hammaataan irratti raawwatamee miidhamus jiraattotatu dubbata. Warri safuu cabse kun yoo seerri jiraatee seeraan nuuf gaafatamuu qaba jedhan jiraattonni gochaa kanaan dallananii. Oduma walqabateen mootummaan seeratti kan amanu yoo ta'e warra barsiisaa Gammadee Jiloo Bariisoo huccuu irraa baasanii qullaa uummata gidduu dhaabanii dararaa irraan gahan seeratti nuufaa dhiyeessu jedhan jiraattonni godina Gujii Lixaa Aanaa Bulee Horaam. Jiraattonni yaada isaanii OMN'if kennan safuutu cabee yakka badaa hamilee uummataa tuqetu raawwatamee jedhan. Barsiisaa Gammadeen nama qajeelaa ta'uu eeranii nama dhaloota qaruu akka kanaan salphisuu fi hiraarsuun yakka guddaa akka ta'e himaniitii jiru. Yakkoonni akka kanaa safuu hawaasaa cabsan keessattuu humnoota mootummaatiin raawwatamuun uummanni mootummaa irraa amantaa akka dhaboo kan taasisu akka ta'es dubbataniitii jiru. Mootummaan warra yakka suukaneessaa fi safuu hawaasaa cabse kana raawwatan seeratti akka dhiyeessu kan gaafatan jiraattonni kunis uummataaf ifatti ibsamu akka qabu himaniitii jiru. Sun ta'uu hafnaan beekamtii fi ajaja mootummaatiin gochi suukaneessaa fi safuu hawaasaa cabsee kan raawwatameen fudha. Sun ta'uu hafnaan beekamtii fi ajaja mootummaatiin gochi suukaneessaa fi safuu hawaasaa cabse kun raawwatameen fudhannaa jedhan. Oduu keenya itti aanuun Salaalee Aanaa Giraar Jaarsootti hidhattoota finxaaliyyii faannootiin uummanni nagaa qe'oo fi isaarraa saamamee buqqa'ee magaalaa Fiichee keessatti rakkachaa jedhameetii jira. Aanaa Fiichee marsee jiru kana keessa ganda Shawaal Bootorii keessaa uummanni hedduun buqqa'eetii jira. Hidhattoonni faannoo gandoota ollaa naannoo Amaaraa irraa dhufan beeyladaa fi qabeenya qonnaan bulaan isaamoo nama hokkaamsuun mallaqa ni gaafatu qe'eerraa ni buqqisu. Kanneen naannoo Oromiyaa irraa hidhatanii uummata saamuu fi hiraarsuuf naannichatti bobba'anis akka jirum jiraattonni himanii. Hedduun hidhattoota lamaan gidduutti danqamanii qe'ee gadhiisanii magaalaa Fiichee keessatti rakkachaatii jiru. Uummanni kun waan qabu hunda saamamee qe'ee gadhiisuun magaalaa Fiichee keessatti kararra faca'ee ilmaan isaa waliin rakkachaa jira jedhan. Naannichatti nagaan bu'ee qe'ee ofiitti akka deebi'uu fi tumsi akka godhamuuf waamicha isaanii dhiyeeffataniitii jiru.
ayyaanota Oromoon barii birraa kabajatu keessaa Goobee fi Shinooyyee qunnii buqqifannaa gubaam daamaraa masqalaa fi ayyaanni ijoollee hedduun Oromiyaa keessatti kabajamaatii jiru. Oromoon masqalam irreecha daamaraa ifanoo Goobeem Shinooyyee qunnii buqqifannaa ayyaana ijoollee dabalateem ayyaanota hedduu bakkalcha addeessaa fi aduu ilaaluun dhahata. Uummattoota addunyaa keessaa Chaayinaa, Hindii fi Maayaan illee lakkoofsa uumamaa kanneen irratti hundaa'uun ibsatu. Oromoo waqtii isa jedhamu kanam Alii jedhee waama. Aliin kunis arfaasaam ganna birraa fi bona jedhan qorataa fi barreessaan seenaa fi aadaa obbo Dirribii Damusee Bokkoo. Oromoo waqtii gannaa kanaan Alii Waatoo jedhee waama. Alii Waatoo kuni adoolessa irraa eegala. Adoolessa jalqabarraa kaasee roobni ni dabala, malkaan ni mirgisaa, ni goobaam, achumaan guutee dambali'ee ammoo deebi'ee hir'atee taliila ta'a. Lafti dhoqqee ta'a ni margaa kan faca'ee guddatee lalisa. Alii Waatoo 7 kan turu yoo ta'u kurnee irraam jalqaba gaafa masqalaaf 7 seena. Kurnii 9 8 7 6 5 4 3 2 takkee jedhamuun wayitaa akkanaan lakkaa'ame takkee irra ga'u masqalli kabajama gaafa sana bara haaraadha jedhu. Wayitaa akkanaan lakkaa'ame takkee irra gahu masqalli kabajamaa gaafa sana bara haaraadha jedhu buleeyyiin Oromoo. Alii Waatoo kana keessa waan hedduutu jijjiirama. Kan jijjiiru nama osoo hin taane uumaadha. Bofa ijatu jaama. Cululleen holqatti galtii guugeen hin gungumtu. Simbirroon illee gaafa Alii Waatoo darbuu bifa jijjiirattee dhufti. Simbirroo maaramii, simbirroo masqalaa kan jedhamu sana jechuudha. Alii Waatoo seenee hanga kurnii yookaan torbaanonni 10 dhume masqalli kabajamutti malkatti irreeffatamu, mana qaallutti sirbamu, tullutti irreeffatamu. Ayyaanni shamarranii kan qaamme yookaan qunnii buqqifannaa jedhamus ayyaanota irreecha dura kabajaman keessaa isa tokko. Ayyaanni qunnii buqqifannaa kun godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti akkaataa adda addaatiin kabajamus giddu galeessa Oromiyaa keessatti bal'inaan kabajama. Addatti sadantuu lamaa keessatti qunnii buqqisaa fi daddarbannaan kuni duudhaa isaa eeggatee shamarran hin heeruminii fi warra baranoo ta'an jechuun heerumanii waggaa hin guutiniin kabajama jedhu hayyoonni seenaa. Ayyaanni qunnii buqqifannaa kuni ayyaana bilisummaa shamarranii jedhamee beekama. Ayyaanni kuni qaameem ingicca qunnii daddarbaa jedhamuun Oromiyaa bakkoota adda addaatti beekama. Ayyaana kanarratti qeerroo fi qarreen sirbaan wal arrabsaa dhiichisuun dargaggeessi shamarran jaalatee adamsee kan ofii taasifata. Akkasiin baatii hagayyaa keessa kabajama. Gaafa dukkanni saaqataa deemu ayyaanonni akka mucuucoom, cololoo yookaan garanfasaa kabajamuu jalqabu. Ayyaanonni kunniin masqalaa baatiin tokko wayitaafuu walakkaa ji'a hagayyaa keessa raawwatama. Dubartiin okolee qabattee malkaa buutee achitti dhiqatti. Achii bishaan calale budduuqfattee galtee ittiin marqa marqiti. Kana dura kan eegalu ayyaanni Taaboris jira. Kun ta'ee torbaan lama booda ammoo ijoolleen durbaa Shinooyyee jecha sirbiti, dhiirri ammoo Goobee sirba. Goobeen akkuma ayyaanota biroo ayyaana irreechaa dura kabajamuudha. Goobeen akkuma ayyaanota biroo ayyaana irreechaa dura kan kabajamuudha. Dargaggeessi walgahee dhiichisaa sirba. Ergaa kabajam qeeqa mararoo laafinaa fi jabina faaruu fi dhiichisaan dhaammatu. Goobeen dhuftee yaa dureessa koo jabbileen galtee karana banii sin eebbisaa sin abaaruu gooftaa 8 gannaaluu jechuun kabajaa warra sanaaf qaboo itti dhufuu fi ayyaana diriirfachuu isaanii ibsu. Shinooyyeen ammoo ayyaana shamarran sirbaa fi dhiichisaan dabarsanidha. Yeroo ammaa kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti shamarran Shinooyyee dhiirti ammoo Goobee taphachuun kabajaatii jiru. Ayyaanonni kunniin baroota dheeraaf dhiibbaa sirnootaatiin baduuf qarqararra gahanis amma deebi'anii lalisaniitii jiru. Irreen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork isin ta'uu keessan yoomillee qalbiidhaa isin baduun qabu. OMN maallaqaan tumsuuf filannoo harka keessan jiru keessaa tokko isin yaadachiisuu feena. Karaa PayPal OMN maallaqaan tumsuun filannoo keessan isa salphaadha. Kutaa addunyaa kamiyyuu kan jiraattan kana gochuu dandeessu. Adeemsan isinitti mukan hordofaa. Jalqaba Facebookii OMN dhaqaatii hidha yookiin liinkii PayPal jettu tuqaasa. Donate Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan jedhu gaditti hamma maallaqaa arjoomuu feetanii galcha. Ittaan saatii make this on monthly basis sanduqa jedhu tuqaasa. Amma immoo emailii fi passwordii akkaawuntii PayPal keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaatii gumaacha.
Oduu ispoortiitti yoo dabarru gabaa jijjiirraa taphattoota ji'oota sadiif liigota Awurooppaa fi guutuu addunyaa irratti adeemsifamaa tureen liigiin hawwataan Piriimer Liigii Ingilizii paawundii biiliyoona 3 ol baasuun riikardii haaraa qabate. Kilaboonni Piriimer Liigii Ingilizii morkii waancaaf taasifamuun filannoo taphattoota hedduu qabaachuu baasii guddaa baasuun of cimsaniitii jiru. Gabaa jijjiirraa fulbaana 1 bara 2025 wiixata kaleessaa goolabame kanaan kilaboonni hedduun taphattoota ciccimoo jedhan mallatteessifataniitii jiru. Jijjiirraan Aleksaandar Isaak kan qalbii jaallattoota kubbaa miilaa hawwatee fi yeroo dheeraaf eeggamaa ture kaleessa galgala goolabameetii jira. Kilabni Arne Slootiin leenji'u Liverpool gatii riikardii Ingilizii paawundii miiliyoona 125 baasuun Aleksaandar Isaak Niwukaastil irraa mallatteessifateetii jira. Taphataan hidda dhaloota Eertiraa fi garee biyyaalessa Swiidin Aleksaandar Isaak gara Liverpool imaluuf kilaba isaa wajjin kan wal dhabe yoo ta'u erga Piriimer Liigiin jalqabee kilaba isaa duraanii Niwukaastiliif hiriiree taphachuu dide. Dilbata darbe Anfield irratti takka 0 Arsenaal kan mo'ate Liverpool gatii jijjiirraa riikardii ta'een paawundii miiliyoona 125 baasuun taphataa shaayii kubbaa goolitti jijjiiruun beekamu Aleksaandar Isaak qabeenya isaa taasifateetii jira. Bara 2022 Real Sociedad irraa paawundii miiliyoona 60 gara Niwukaastil kan dhufe Aleksaandar Isaak bara kana ammoo gatii riikardii Piriimer Liigii Ingiliziin Liverpoolitti gurgurameetii jira. Liverpool baruma kana qofa Florian Wirtz, Hugo Ekitike, Milos Korkesh, Frimpong dabalatee waliigalaan paawundii miiliyoona 400 fi 16 baasuun mallatteessiseetii jira. Niwukaastil Isaaqeen gurguruun mirkaneeffamuu booda jifataa Brantford Yohan Wiisaa mallatteessifachuu isaa beeksiseetii jira. Taphataan ganna 25 lammii Ingilizii fi kilaba Crystal Palace Mark Geyin daqiiqaa dhumaarratti jijjiirran gara Liverpool taasisuuf ture soo milkaa'ina feetii jira. Liverpool sarara ittisaa cimsachuuf taphataa kana barbaadaa kan ture yoo ta'u Crystal Palace taphataa bakka isaa bu'uudha hordofee waliigaltichi osoo hin milkaa'ina fe. Jijjiirraawwan guyyaa xumuraa taasifaman kanneen biroo Fulham gatii riikardii kilabichaa ta'ee paawundii miiliyoona 34 tuqaajaan Shakhtar Donetsk irraa taphataa sarara cinaa lammii Biraazil Kevin mallatteessifateetii jira. Manchester United ammoo karra eegaa Royal Antwerp Lamens jedhamu paawundii miiliyoona 18.1 mallatteessiseetii jira. Jadon Sancho Manchester United irraa Harvey Elliott Liverpool irraa ergisaan gara Aston Villa makamaniitii jiru. Tottenham jifataa PSG Randal Kolomaawuni ergisaan argateetii jira. Arsenal ammoo taphataa sarara ittisaa Bayer Leverkusen Pierre Hinkapie argateetii jira. Liverpool walumaa galatti paawundii miiliyoona 416 baasuun adda dureedha. Kunis riikardii kilabni tokko tibba jijjiirraa tokkotti baase ta'eetii jira. Amma dura Chelsea bara 2023 paawundii miiliyoona 400 baasuun riikardii qabateetii ture. Bittaa fi gurgurtaa kilabootaa gaafa ilaalamu hunda caalaa kan baase Arsenaalidha. Bittaa paawundii miiliyoona 255 baase. Gurgurtaa kana irraa kan argate ammoo miiliyoona 9 qofa. Baasiin isaa qulqulluun miiliyoona 246dha. Guddoo baase jedhamee kan himamu Liverpool gurgurtaa irraa paawundii miiliyoona 187 argate. Baasiin isaa qulqulluun paawundii miiliyoona 228 akka ta'e BBC'n gabaaseetii jira. Manchester City, Manchester United, Tottenham, Chelsea, Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Inter Milan dabalatee kilaboonni liigota Awurooppaa kilaba isaanii cimsuuf gabaa taphattootaa bahuun taphattoota barbaadan mallatteessifataniitii jiru. Tolee daawwattoota OMN kabajamoo oduun guyyaa kanaaf qopheeffannee kana gammaa daawwattanii galgala oduu biraatiin walitti deebinaa ammasittuu turtii gaarii.